Yoo yakkamtoota magaalaa Kuntuutti nagaan deetan International Economics Chapter sadaffaa paartii lammaffaarra jirra. Partial Equilibrium Analysis of Tariff dhibba tarifiin equilibrium irratti qabu. Equilibrium irra eenyutu jira? Yeroo baay'ee kan akka economics taasifnu demanding jira, supplying jira, consumer jira, producer jira jechuudha. So consumer producer bakka isaan partial equilibrium itti uumuu danda'an gaafa taarifni irra dhufu fakkeenyaaf dhibba taarifni consumer irratti qabu producer irratti qabu iddoo tokkotti kan ilaallu ta'a jechaadha. Partial equilibrium analysis jechuun haala yookaan a situation where the analysis of a policy effect is confined to only one market in isolation of subsequent or secondary effects. Okay. Dhibba poolisiin dinagdee tokko agarsiisu partially only on one market qofa tokko qofa kan ta'etti gabaan kan biraan jiru gabaa tokko gabaa uffata takkaa yoo ta'e gabaa kompiitaraa tokkotti bitamee gurguramu ta'e waa'een isaa qofa. Okay, waa'een secondary effect kan gabaa biraan haasamu jechuudha. Kanaafidha partially kan jedhamee fi assume that haa jennu egaa sila ganama kaasnee turre paartii tokko keessatti gaafa taarifni yookaan taaksiin mi'a tokko irratti fe'amu piraayiziin isaa ol ka'a. So piraayiziin ol ka'e jechuun gatiin isaa hin qaala'aa, dimaandiin ni hir'ata. Gatiin haa qaala'u iyyuu malee taarifni dabale sana eenyutu kaffala? We pay that one only consumeriitu kaffala jechuudha. So assume tariff imposed on countries is small. Akka fakkeenyaatti biyyi taarifa kana impose goote biyya xinnoo inni small country yoo taatu national policy yookiin poolisiin jiraachuu danda'u poolisiin biyya sanaa jechaadha. It cannot lower the foreign price of good it imports. Biyyi kun humna hin qabdu xinnoodha. Gatiin taarifaa sadarkaa addunyaatti yoo kan ol ka'e yoo ta'e alaa bittee yeroo galchuuf jettutti humna ittiin gatii yookiin foreign price gatii addunyaatti kan gatii biyya alaa ittiin bittee alatti keessatti galfattu ittiin jijjiirtu hin qabdu. Kan akkasitti beekaa seera baafannee jirra jechuudha. Partial equilibrium analysis hojjechuuf. Seerri lammaffaan nations policy also can only affect yoo danda'ame kan inni jijjiiruu danda'u domestic price of importable good. Mi'a alaa bitee galche sana gatii ittiin gurguru jijjiiruu danda'a. Gatii ittiin bitee galchu garuu jijjiiruu hin danda'u. National policy. Assume tariff imposed on country when it is small. Giraafiidhaan baay'inaan himama. Keessumaa CS consumer surplus, PS producer surplus graphically. Graphical representation of consumer and producer surplus shaded region jedha. Kun baay'inaan jedhana akka workoutiitti yeroo tokko shaakalliidhaaf barbaachisa bal'inaan fakkeenya fudhannee ilaalla. Asiin akkuma beektan vertically price jira horizontally quantity qabna. Akka economistiitti yeroo fiijeriidhaan waa ibsinu. Silayyuu hinti tokko tiyooriin fiijeriidhaan woordiidhaan ibsina. Amma woordiirraa gara fiijerii yookiin giraafiitti dhufneerra. Piraayisiin asii ol kwantitiin horizontaalii kan asii gadi kasaarri kan diidhaa dimaandiidha. Kan dalgaa kun piraayisiidha. Akka seera hubannee jirutti dimaandiin maalii wal qabata? Konsumerii moo produuseriidha? Konsumeriidha wal qabata. Kanaaf inni jalqabaa jiru konsumer sarpilaasii agarsiisuuf waa yaaleedha. Gatiin mi'aa iddoo kana yeroo jiraate demand curve iddoo kana yoo ta'e consumer surplus jechuun maal jechuudha? Fakkeenyaaf birrii 200 yookaan birrii 1000 qabdu surree bitachuuf gara gabaa yeroo imaltan gatiin surree birrii 700 yoo ta'e isin immoo yeroo manaa baatan yoo 900 ta'e nan bitadha yoo jettan ta'e gatiin gabaa keessatti yeroo gaafattan garuu 700 yoo ta'e surprised taatu. Kan sinii hafe gidduu sana gatii gabaarraa fedhii isin ittiin bituu qabdan irraa isheen hafte sarpilasiidha. Sinii hafte tirfii keessanidha waa yaaddan irraa jechaadha. Isheen riijinii kana. Dimaandi kerviidhaa gadi garuu gatii gabaa keessaatiin ol. Kervii roogta sadeen jirtu kun konsumer sarpilasii jedhamti. Roog sadee egaa waan ta'eef akkaataatti riijiniin kun kaalkuleet ta'u tokko lammaffaa BH base times heightii ta'a jechuudha. Kun immoo inni asiin argitan
Inni asii olee sararri kun sarpilasiidha. Sdha. Sappilaayidha. Sappilaayini immoo eenyu wal qabataa? Pirooduuserii waan ta'e pirooduuser sarpilasii ibsuudhaaf kan yaalamedha. Pricing the same vertical, quantity the same horizontal. Then price also here. Sararri consumer surplus jechuun immoo maal jechuudha? Kompiitara tokko oomishtanii kompiitara 50,200 gurgura jettan gabaa geessifatanii 300,000 yookaan gurgurtan ta'e bu'aa isin argattan irri caalisuun producer surplusidha. Isa argachuudhaaf sarara piraayisii leveliidhaa gadi jiruu fi bal'ina sappilaayidhaa ol jiru sarara sappilaayii gidduu jiru roog sadeen kun ammas producer surplusii jedhamu. Egaa isa bitu kanarrattis isa gurguru kanarrattis taaksiin otoo dabalee maal dabala jennee piraayisii dabala. Wayini piraayisii jijjiira. Taaksii yoo isin irratti dabale bituudhaan gatii dabaltanii bittu, gurgurtu taanaan gatii dabaltanii gurgurtu lamaan irratti yoo dhiibbaa qaba. Haa jennuuti piraayisiin iddoo kana ture taaksiin otoo persentii wayii dabalte ol dabala jechuudha. Yeroo kana sararri kun akka jijjiiramsa kana giraafiidhaan bal'inaan ilaalla. Partial equilibrium analysis of a tariff is analyzed and presented by using a graph below. Fakkeenyaaf quantitiin horizontally, price vertical, demand asii olee hin qabna downward, supply upward. Now assume that here there is A. There is A. Horizontally kun price isa measure godha. Price measure. At point D, there is 10. Quantitiin kudhan gaafa jiru D irratti jechuudha. Piraayisiin A yeroo ta'u, quantitiin 20 yeroo ta'u, C irratti piraayisiin B jechuudha. Amma osoo tariifni hin jiraatiin tariifni otoo irratti hin dabalin PF'n price of foreign price, T'n taariifadha, PF'n price of foreign, D'n demandii, S'in supplyidha. Quantiin kun hundi isaanii quantitoota ibsanii asii oliin vertical piraayisota ibsu. Fakkeenyaaf haa jennu normaalitti biyyi tokkoon gurgurtee sappilaayii gootee ergiti kompiitara tokko immoo irraa bitti. Dimaandiin warra bitu. Sappilaayiin warra gurguru. Jalqabatti gaafa taariifni hin jiraanne PF kana jechuudha. Taariifni otoo hin jiraanne normal piraayisiin hammamtu gabaadhaaf dhiyaate. Sappilaayiin meeqa? Sappilaayiin kunoo 20. Sappilaayiin hammamtu akka dhiyaate arguudhaaf sarara horizontaal laayinii taarifa duraa irraa gara quantitii horizontaalii jiruutti yoo deemu 10 argan D irratti hanga gabaaf dhiyaates kompiitara 10 fedhiin jiru garuu otoo taaksiin hin jiraatiin H'dha. H jechuun 70. Namoonni bituu kan barbaadan gabaa keessaa barbaadamaa jiru kompiitara 70 kan dhiyaate garuu 10. Hammamiin wal caale salphaasiin sufficientidha jechuudha. Shorteejiitu jira. Shorteejii 70 irraati 10 yoo hir'istan kompiitara 60tu dabalataan nu barbaachisa. Eessaa fiddi biyyi kun hin oomishtu taanaan impoortii goote jechuudha. So riijiniin asii haga gidduu kanaa jiru D fi H gidduu jiru impoortii ta'a jechuudha. Lammaffaa egaa amma taariifni immoo yoo dhufee irratti dabale fakkeenyaa ala impoortii goona ishee impoortii goona inni murteessine impoortii gochuu yeroodha inni taariifni nutti dabale taariifni persentii yeroo dabalu gatiin erga binne ittiin gurgurru immoo gatii duraa PF ida'u taarifa nutti dabale sana ta'a. Kana jechuun piraayisiin dabalee jennaan vertikaalii steeppii tokko A irraa gara B'tti deema. A irraa gara B'tti deema. Isa duraa irratti konsumer sarpilasiin akkamitti riijinii kamiin beekama? Konsumer sarpilasiin piraayis laayiniidhaa gadi piraayis laayiniidhaa gadi dimaandi kerviidhaa piraayis laayiniidhaa ol dimaandi kerviidhaa gadi dimaandi kerviin kana piraayis laayiniin keenya kana. Kanaafuu pooyintiin kun C'n maal agarsiisa jechuudha. Riijiniin kun konsumer sarpilasiidha. Konsumer sarpilasiidha. Producer sarpilasii osoo ta'e sappilaayidhaa dimaandiidhaa gadi gidduu kana ta'a jechuudha. Okay. Gidduu kana ta'a jechaadha. So amma
taariifni yoo dabalee egaa taariifni erga irratti caaname kan ittiin gurguru PF plus T ta'eera B'dhaan gatii B'tiin gurgurra B ta'e gatiin jennaan kan gabaaf dhiyaatu yeroo sana erga tariifaan alaa binnee galchine hammi nuti dhiyeessinu 20 kompiitara 20 fedhiin gabaa bittee keessa jiru garuu 50 qofa sarara haaraa irratti 50 qofa maaliif hir'ate amma laalaa kwaantiitiin hir'ate dimaandiin hir'ate dura 70 barbaadu amma gaa tariifni waan itti dabaleef namni nu duraa bituu fedhiin hin jiru 50tti gadi xiqqaate kan dura nuti dhiyeessinu dhiyeessii dabaleerra nuti piroodaakshiniin dabaleera garuu konsamshiniin hir'ateera laalaa reejiniin kun revenue galii mootummaatiif galudha. CEFG reejiniin kun 20-30 gidduu kwaantiitii 30tu gurgurama. Kan mootummaaf galii ta'uu danda'u immoo gouvernement revenue ta'uu kan danda'u taarifa ittiin inni apply godhe baay'isu kwaantiitii gidduu kana jirtu ta'a reejinii kana. Okay. Kana baay'inaan fakkeenyaan isin agarsiisuu yaalaa yeroo ta'utti interpretation kanuma agarsiisuudhaaf dead weight loss jedha jechuudha inni isaa reejiniidhuma kana jiraniini dead weight loss jechuun konsumeriinis loss ta'e produuseriinis lossii godhe reejinii kana amma argitan kun consumer lossiidha isheen kun producer weight dead weight lossiidha walitti reejinii isheen kun rooksadeen kun lamaan dead weight lossii taati GFH fi DCE kun calculationiidhaan irra sii gala sorry so calculationiidhaan irra sii gala fakkeenya fudhannee itti deemna jechuudha we take one examples so namni eenyutu satisfied dha yeroo taariifni jiru producer qofa ta'uu danda'a consumer always is not dissatisfied kun duu fakkeenya amma agarsiisa dameen lammaffaan nan tariif trade barrier kan jennu laallee ture jechaadha makaanizimoota mootummaan trade policy ittiin to'atu akkuma physical fi monetary policy trade fi taariifaa fi nen tariifa jenna nen tariifni isaan maxxanu kana following second world war waraana addunyaa lammaffaa booda kan baay'inaan mul'atanii NTB yookaan immoo nen tariif trade barrier jechuudha baay'inaan there are 10 times more than restrictive on international trade taarifatti harka 10 dachaa yookaan harka 10 restrict godhu international daldala idil addunyaa kan isaan restrict godhan harka 10 taarifa caaluudhaan yookaan immoo taarifa harka 10 caalu gosti isaanii kootaa voluntary export kana kanadha fakkeenyaaf inni jalqaba imported quota kan jennu ni jira quota mi'a alaa bitamuu irratti yeroo fe'amu quota jechuun hammawii hammam ta'a fiizikaalaan lakkaa'ame tokko masla jenna yoo hin kumtaalaan yoo hin ta'uunidha waan tokko hin lakkoofsa kompiitaraatiin gosa qabu isaanu taariif or custom quota kan jennu jira maybe no or less tariif hammisaa amma hin beekamne tokkoof hammisaa hin beekamu specific taariif or custom quota kan jennuun maybe less than tariif or no unilateral quota kan jennuun biyyi tokko sumana waliin hin galiin walii galtee eenyuma malee quota mataa ishee murteessatti without any prior negotiation walii galtee kamiyyuu malee jechaadha unilateral quota unilateral quotaan kun global quota ta'uu danda'a allocated quota ta'uu danda'a global quota baafatte taanaan Itoophiyaan global quotaatti fayyadamuu barbaadde yookaan unilateral quota taanaan biyya kam birrattu any country she want apply irratti goote jechuudha hammana malee biyya kanarraa bittee galchuu hin danda'u bittanii galchuu hin dandeessan jetti jechuudha allocated quota maybe biyyoota adda addaa gidduutti kan allocate ta'u kan raabsamudha chaayinaarraa quota mana chaayinaarraa kompiitara 10 keeniyaarraa yookaan samboodiirraa immoo kompiitara 5 kan dhibba itti allocate quota jennaan bilateral quota kan jennu negotiation barbaachisa biyyoonni lamaan walitti bitanii gurguran kan irraa import ta'u biyyi sun walii galtee qabaachuu qabu federal namichi jennu yeroo baay'ee kana deeggara mixing quota kan jennu sin jira indirect quota necessary to use domestic raw material meeshaalee dheedhii naannawaa geejjibuudhaaf kan gargaaran indirect quota jennaan mixing quotas license of import walii yookaan immoo eeyyama barbaachisa eeyyama kana kan kennu mootummaadha imported quota it has similar effect with tariff tariff faana import quotaanii dhiibbaa wal qixa qaba wal fakkaataa qaba garuu galii mootummaa irratti jijjiirama hin qabu you have no any effect on government revenue affecting quota fi tarifa wal fakkaata except you do not give revenue for government it is important that the restriction on import export irrattis import irratti apply ta'uu danda'a keessumaa yoo ta'e industrial country tu fayyadama kana
Kan biraan voluntary export restraint jenneera waliigaltee mootummoota lamaanii gidduu dhaabachuudha. In this policy, country choose to negotiate an administrative agreement with foreign suppliers. Namoota biyyoota biraa irraa bitanii dhiyeeffamu sana faana waliin dubbii gaafata. Voluntary fedhii waan isaa dirqamni hin jiru. Ati ammana gara biyya keettan argaa ati mana ergiidhaa jechuudha. Export tax and subsidy jenneera. Tax are tax that are levied on home produced goods. Mi'oota biyya keessatti oomishaman irratti kan gadhiifamu taaksii export tax jennaan jechuudha. Gaafa gara alaatti ergamu jedha. Kan biyya keessatti oomishamanii alatti ergamanidha malee kan biyya keessatti nyaataman miti. Not for home consumption. Soorata biyya keessaaf kan oolan miti export tax. Export subsidy immoo akkasuma payment made government to encourage exporters. Namoota alatti ergii hojjetan exporterootaaf jajjabeessuudhaaf subsidy godhamudha. Fakkeenyaaf isaan kun lamaan iyyuu ad valorem base yookaan immoo gosa taarifa ad valoremidha wal fakkaatu. Government procurement and provision kan jennu ni jira. Kunis gosa non taarif bareeriidha. Taarifa otoo hin taane non taarif. This policy restricts purchasing of foreign products. Mi'oota alaa kan biyya alaatti bitaman restrict godha hamma isaanii murteessa. Okay, dhaabbata mootummaatu murteessa jechuudha. Local content requirement kan jennu ni jira. Some specific function of final good produced domestically. Mi'oota hammi isaanii murtaa'e wayii biyya sana keessatti oomishamu. Itoophiyaan hammana ofiishee oomishuu qabdi. Local content requirement. Health safety and standard kan jedhu mi'i tokko alaa gaafa galu nageenya namaa irratti qaama irratti dhiibbaa qabamu hin qabu kan jedhu kan ilaalame eeyyamamu kan kootaan irra godhamudha. Sigaaraa red tape word kan jennu restrict import by placing substantial administrative obstacle when we have free trade. International Cartering Organization supply dha wal qabata. Dhaabbata wayiitu jira kan waa dhiyeessu international carter addunyaatti fakkeenyaaf OPEC biyya keenya keessatti. Classical example of cartel is OPEC. Okay. So ready tap barrier kan jennuun informal wayiidha. Gama bifa dhoskaatiin hamma alaa bitamu tokko kan restrict godhudha. Hammi isaa ifaa miti. Okay. Qaama sana kan murteessu mootummaadha. Costly administrative procedures keessumayyuu wantoota baay'ee wajjin yookaan baasii gaafatan irratti restrict ta'a jechuudha. Internal cartering dhaabbata wayiitu jira. Dhaabbata mootummaan eeyyameef waliin yookaan corporate ta'anii walii galteedhaan gatii mi'aa wayiin hamma mi'aa daldalamuu qabu alaa bitamee kan galu kootaasa kan murteeffatan OPEC fakkeenyaaf. Kan biraan optimal trade policy intervention kan jennu jira. Taarifni egaa jira jenneerra hammi isaa hammam ta'uu qabaa kan jedhu jira hammamitti nu barbaachisa. Taarifni yoo wanta tokko irratti gadhiifamu piraayisii isaa dabala, konsumshinii irra ta'a, garuu piroodakshinii ni dabala. Welferiin jira. Mootummaan galiin argata taarifarra. Warri oomishan galiin argatu. Galii amma argatan kana hammamitti itti fufa. Akkuma taarifni dabalaa deemu argataa deemu akkami optimal taarif trading isa. So starting from free trade fakkeenyaaf horizontaalii kana T yookaan taarifa safarru irraan olee kana welferii yookaan immoo producer gain kan isaan godhan government revenue gain kan inni ta'u hammam yeroo amma homti taarifni hin jirretti tarii welferii hin jira silayyuu taarifa malee galiin hin jiru guddinni hin jiru produceriin gatummaan argatan hin jennu ni argatu yeroo taarifni dabalaa deemu yeroo irraa gara tiis taarii kanatti welferiinis hin dabalaa amma naannoo kana yeroo ga'u maksimemii ta'u optimum taarifii jenna optimum taarifii jechuun bakka taarifni olaanaa reetiin olaanaan appilaayi ta'u mi'oota irratti biyya tokko keessatti optimum taarifii jennaan. Haa ta'u malee dabalaa deemna yoo ta'e gara loositti waan nu geessuuf dirqama taarifni gadi bu'aa garuu sarara kana gadi darbuu hin danda'u. Bakki kun TO'n kuni prohibitive taarif jedhamti taarifa dhorkamedha. Kanaa gaditti taarifni gadi darbuu hin danda'u. Tasumayyuu taarifni kanaa gadi nama irratti appilaayi ta'uu hin danda'u. Fakkeenyaaf 0.5 taanaan persentii 5 gadi taarifni bu'uun irra hin jiru. Kana kan jiru ta'e restricted ta'a. Prohibitive taarif jenna mootummaatti murteeffatu. Garuu inni olaanaan taarifni guddaan optimum taarif yookiin T-starii jenna jechuudha. Start from free trade position yeroo taarifni hin jirre 0 jennaan miti free trade irraa ka'e start from free trade position increase in tariff taarifni dabalaa dhufe then in welfare up to maximum amma optimum tariff dabale then welfare decrease isa booda welfare gadi bu'a maaliif taarif yoo dabalaa dhufu in long run producer innis waa dhabaa dhufu so tariff then welfare is going to decrease as tariff is again raised kana jechuudha optimal tariff
Evaluating a controversy between free trade and protectionism yaadaadha kun tiyooriidha. Wanta walii galeen jira. Daldalli barbaachisaadha wayin free trade barbaachisaadha kan jedhu jaarraa 18-19 kaasee akkasuma haga 20 irra counter argumentiin hin jira jechuudha. Trading hin barbaachisu warra jedhan jiru. Free trading jechuudha sorry. Maaliif potential for retaliation humna isaa deeffachuu humnatti deebiin hin ulfaata. Alatti erganii obaadaa galuu agabuu ta'utu jira jechuudha. Theory of the second best does not fulfilled. Quality didn't achieved, quality dhiibbaa qaba, livelihood of incomplete or imperfect information for designing protective policy. Existence of political inclination in designing the policy is all about the case theory. And domestic policy versus international trade. Policy naannawaa fi kan daldala idil addunyaadha. Poolisiin naannoo daldala idil addunyaatiin wal jajjabeessa. Kunis theooriidha. At the time when there is free trade is widened 1980 keessa free trading kan inni exercise ta'aa dhufe. Yaada isaanii naashinoonni namoonni maal godhanii domestic policy kan akka environmentii, labor policy, international effect of those policy irratti yaada isaanii naannessan jechuudha. Keessumaa biyyoonni xixiqqoo. Maaliif biyyoonni xixiqqoo maaliif sodaatu waa'ee gatii, waa'ee oomishaa, faabirikaan baay'inaan akka dhaabatu maaliif sodaatu aarrii warshaa, environmentii jeeqaa, humna namaa baay'inaan miidhaan qab seeraan kaffalu waan jedhu jiru baay'inaan sinsi kan ta'u biyyoota guddataa jiran jechuudha. Okay. So biyyoonni guddataan waan developed ta'an keessiidhuma isaa waliin hin qaban jechuudha. Kun theooriidhuma. Intellectual property right and protection enforcement. Property right mirga qabeenyummaa intellectualiidhaaf kennamu. Eegumsa isaa fi kennamsa. World Trade Organization. Dhaabbanni daldala addunyaa biyya Yuugaarii jedhamutti 1986 kan ture jechuudha. Seera intellectual property rule kan kenne yoo ta'u daldalaaf gatii akka qabu gaarummaa akka qabu ibsanii jiru. Intellectual property right yookiin qabeenyi kennaa addaa kun mirgi qabeenya abbaa qabeenyummaa kennaa addaa police that assign protect the right earning from income. Kanaaf namni kennaa addaa qabu tokko poolisiin jiraachuu qaba. Kan inni kennaa isaa kana qarshiitti jijjiiree to right, you have right to earn income galii irraa argachuu qaba. From innovative or creative activity. Waa argannoo wayiitii yookaan waa uumuudhaan innovate godhee argannoodhaan creativity uumuudhaan gocha wayii mirga galii irraa argachuu danda'u qaba jedha. Foormii adda addaa qaba kennaan addaa kun fakkeenya copyright kan jennu jira. Copyright maqaa kitaabota paintingii fa'aa waa suura adda addaa kaasu kun warra amma baanerii fa'aa hojjetan fiilmii fa'aatiif kan kennamu copyright. Patent right kan jennu immoo mi'oonni haaraa piroodaaktii haaraa wayya argannootiif kan kennamudha. Trade markiin immoo akkuma isin jettan bireendii neemii maqaa biraandii wayii yookaan loogoo mi'a tokkoof kennamudha. Kunis sadanuu intellectual property right jedhamu. Biyyaa biyyatti adda addaa akkaataan qabiinsa isaanii. Political economy of trade policy. Saayinsii yookiin siyaasa dinagdee daldalaa poolisii daldalaa yoo ilaaltan in reality trade policy takes place within political social environment. Approach lamatu jira. Daldala kan seera daldala idil addunyaa qopheessuudhaaf approach lamatu jira. Inni tokkoffaa self interest approach to trade policy. Bu'aa ofii giddu galeessa godhachuudhaan poolisii daldalaa hundeessuutu jira. Inni kun itti focus on the economic self interest of political participants. Hirmaatota siyaasa bu'aa ofii eeganii dinagdee giddu galeessa godhachuudhaan kan bahudha seerri. This maximization of utility whose level of satisfaction depend upon being re-elected. Isaan kun maximization isaanii sadarkaan gammachuu isaanii maaliin ilaalu carraa deebi'anii filamuu yookaan siyaasa keessatti qooda godhachuu isaaniitiin madaalu. Inni foormii lammaffaa social objective. Hawaasa giddu galeessa kan godhu. Trade policy conducted by taking into account well-being of different groups. Fedhii gareewwan adda addaa kan of keessatti qabate kan eegu along with various national and international kaayyoo naannoo fi akka biyyaatitti giddu galeessa godhachuudhaan
Kan hundeeffamu trade policy social objective approach jennaan. Approach lamatu jira. Debate on intellectual property right. Mormii qabeenya kennaa addaa irratti jiru ni jira. Policymaker fakes difficult trade-off between need to promote innovation and the need to ensure wide distribution of information. Namni tokkommoo kennaa addaa qabaatee ergannoo adda argatee falmitu jira. Mirga irraa qabeenya argachuu qabu argachuu qabanii kan jedhan jira. Keessumaa biyyoota guddataa jiran keessatti. Unauthorized limitation and copyrighting jiraachuun qaban jedhu. So developing countries have arguments for need of high protection. Isaan kanaafi government biyyoonni guddatan maal jedhu need of high protection. Qabeensi olaanaan irratti gadhiifamuu qaba intellectual property right irratti. Maaliif to regulate the laws of revenue. Galiin irraa sassaabamu gadaanaa kan taaneef. Through unauthorized limitation and copyrighting rakkoo qaban ta'e. On the other hand, the developing country oppose stronger property right faallaa kanaati warri biyyoonni guddataa jiran immoo faallaa kanaati. Hammi ta'ee argamu qabeensa olaanaan barbaachisoodha. Kana eenyutu fura? World Trade Organization itti fuula jechaadha. A minimum level of protection to create a balance between World Trade Organization in dhaabbata waa'ee uumaniyyuu minimum level of protection qabeensi gadaanaan godhamuu qabu to create a balance gochuudhaaf tokkoffaa long term benefit of intellectual property right qabeenyi kennaa addaa kun bu'aa yeroo dheeraa akka inni kennuu danda'uuf baalaansii gochuu fi keessumaa creation innovation namoota waa uumuu argannoo fi the possibly short term cost baasii yeroo gabaabaatti waan sana bira ga'uu baa'u baalaansii gochuudhaan knowledge dissemination kan jennu jechuudha. Kana baalaansii gochuudhaan World Trade Organization establish minimum level of protection. Okay. When there is trade dispute over intellectual property right, therefore eenyutu qooda fudhata jechuudha. Rakkoon gama kana yoo uumamu World Trade Organization qooda fudhata jechuudha.